qabdan si isiniif taayye? Maal wali qabdanii yaadarra kennachuu dandeessan? Hoshorrii hoshorrii taayyeen kararraa guuree huccuurraa jijjiire faan. Si galee? Bar barbaruma abbaan dhaabeetu abbaa gubaa an taayyuma irratti hin arge. Taayyumaa fi hangaasa irratti hin arge. Wannimma hangaasaa fi taayyee arrabsaatuun isaanii barandaa jala daddaabbatu. Si galee? Gaafas isaan Jaawar duraan dhaabbachuu kararraa guuranii fidan si galee. Jaankii karatti yaatuu hin qabne. Har'a kun waajjira keessa teessee isaanuma gajjachaa ta'e jechuudha. Si galee? Isaanuma gajjachaa ta'e jechuudha. Yaa tattaa osoo ajaa'ibaniiti. Si galee? Nama taayyeen huccuurraa jijjiirsisee fa'aatu har'a taayyee irratti kanatti gartee albahaa jira. Ayyaroo! Ay ጊዜ ay ጊዜ ጊዜም ሁሉም ጊዜ አንቺም ጊዜ ሁሉም ጊዜ jaabara maarree oggii wallisu beektu. Si gala? Gizeen waan nama hin goone hin qabdu. Si gala? Gizeen Lammaa Magarsaa fa'aa akka Abiyyi arrabsu goote. Gizeen Jaawar Maammaa fa'aa akka Shimallis Abdiisaa arrabsu goote. Way gizee. Way gizee. Way gizee. Saniifuu taayyeen baga bitatee ganallee bitachuuf ta'a jechuudha. Isin share share godhaa waliin ga'a. Maaliif kitaaba taayyee bitachuun ajandaa taate? PP'n taayyee waan ta'ee beekti. Isin nama keessan kana mizaana isaan beektan, ulfina isaan beektan, jijjiirama isaan beektan, waan inni godhuu danda'u hin beektanii jechuudha. Daahaba harkaa qabdan ifitti hin beektanii jechuudha. Namni kun nama kophaa isaa beekadhu paartii saniif dhaabbatee si galee Amaaraan dhuftuus, Tigreen dhuftuus, Jaawariin dhuftuus, Waboon dhuftuus nama kophaa isaa loluu ture. Leenci kophaa isaa loluu ture yoo leenca kunoona gubbaa taa'u kanaa wajji walitti dhufe harree fi waraabessi eessa seenti? Firratti albaatee daggala seenuu qofaa jechuudha. Wanni isaan yaadanii turan taayyee jibbisiifne, ajeessisiifne, Jaawarii wajji walitti aarsine, si galee wal dhaban akka dhagaa cabetti gargar cabsine bar bar PP'n tun akkuma ifitti si yaaddii. An amma duraan isiniin jee bar akkuma ifitti si yaaddii. Si galee akkasiin isiniin jee beekammatu. Akkuma ifii garaa qofarraan kaane garumaan si madaaltiin isiniin jee si gale. Qabsaa'ota meeqa garaan madaalaniiti si gale. Afaan waliin wallaalanii wal bira tattaa'u jiran. Isiin bakka ganaa taayyee fi Jaawar walitti hin deebi'an. Taayyee fi Lammaan walitti hin deebi'an. Taayyee fi hayyoonni Oromootii fi Oromolleen adda bahan si gale. Ja'aniiti gartee yaaduu turanii jechuudha. Wallaalummaa isaanii asirraa sii galu qaba. Siyaasaan waan kalee dalaydee fi wanni har'a dalayduu fi wanni boru dalaydu walitti hin dhuftu. Siyaasaa jechuun qilleensa, qilleensa wajji jijjiiramti. Si galee? Qilleensa wajji jijjiiramti jechuudha. Kun isaan hin galle. Wanni gartee kitaabni taayyeen dhufnaan akka waan balaan itti buutetti lafaa ori'aniif maali? Jarri nuti dabahan jenne, jarri nuti gartee waliif diina jenne akkamiin waliif hira ta'uu danda'a? Jarri nuti waliif gartee duydaa garaa goone akkamiin waliif obboleeyyan ta'uu danda'a? Ja'anii bakka jiranii baaraganii lafaa ka'anii jechuudha. Olola waan godhanii fi waan dhiisanillee wallaalanii jechuudha. Si galee? Yoo jarri kun waltee, yoo lammichoon dhufe, yoo marrichoon dhufe, taayyichoo fi jawwichoo wal bira jiraannaan si galee? Wannichi jiraa sun hundi gartee hoodiin isii taayyee fi wanni inni gartee ergatu haabine jee ergatu tun hoodii taayyeetii fi hoodii lammaatiin sossooti. Ni beeka namni tokko kachi jala caffee san keessattuu jalatti nafa. Tanaaf adda eeguu ture jechuudha. Wanni an adda eeguu ture akkamitti gartee na harkaa wal seenteetu isa baareyse. Si galee? Wallaalota gartee aangorra guurate Kan hoggii fedhe booha, hoggii fedhe iyya, hoggii feetan maraadhaa je'eeni gartee karoora itti baasu kana karoora gakkenneeti. Si galee? Karoora gakkenneeti. Hayy. Osoo isin maal eeydanii taayyeen Ameerikaan bahe. Osoo isin maal eeydanii taayyeen Jaawaritti madaqe. Jaawara obboleessa isaatii wajji waliin madaqan. Yaa qalbi minal bombil mala shayxaanul gusgus je'eeti gartee namicha mataa gudda san ga'anii beeyte. Akkana jechuun bada shayxaanticha mataa gudda hudduu guddiftee asii teessee lafarra naashorroo hixaa jechuudha afaan Oromootiin asii galee. Shimallis baanaa. Kun eega ciibatachi asii galee communication tafa harsee bulaa kanaa fi gartee warra namni torba jala yaa'uu fi kana kana namicha maraataa keenya tokko asii gale san gojjii amma oriite gaa miidiyaa irratti asii gale. Qiyaamaan nu qabatti gaa. Boo maali qiyaamaan taate? PP'n harree isa oriite. Hay. Bartaayyee kitaaba bitee. Namni maallaqa fiitiin waan fedhe bitachuu hin danda'u. Namni maallaqa fiitii yoo barbaade waan barbaade bitachuu hin danda'u. Hanga si miidhinitti, hanga dhufee lubbuu namarraan gartee miidhaan gahinitti si galee. Hanga nama girdisiisee an kitaaba kana bitadhe ati akka bitadhu jee yoo nama dirqisiise namni sun heeraan firraa dhorkuu danda'a jechuudha. Ani hin barbaadu jee. Si galee. Mirga isaati heeraan firraa dhorkuu danda'a jechuudha. Hay. Aboo namni kun heeraan bitachuu hin danda'u. Amma qiyaamaan taate. Hay. Mirgi diimokiraasii kan feetan filattanii, kan feetan aangorra baaftanii, kan feetan aangorraa gartee buuftanii. Filmaataan malee Itoophiyaa keessatti aangoon si galee aangoon akkanaan jiru karaa lolaatiin kennamtu hin jirtu. Kanaaf filmaataan malee jechuun kee namni kitaaba bitachuu namni tokko kitaaba bitachuu hin danda'u jee namarra murteessu. Akkami kursii bareedduu san gan namaa dhiisa. Tan dubri Amaaraa hullaa Qiddistii fi Nugusii Astaay የኔ ፍቅር ውዲ እንደዛ ነው asiin kaayee asiin kaayee warri koofii diddiimoo kun akka maddii horii irraa nama aangoo akka bareeddu sana mee akkamiin nama kennita gaa rabbi sodaadhu. Atiin bar kitaaba maallaqa keetiin si galee. Saatis taayyee mani. That's not your money. Maallaqa taayyeetiin taayyeen kitaaba kana bitachuu hin danda'u jee namni lolu. Mee ati kijiba malee. Bar hujuma teetu waan hujii teetu haasawa kee kijibsiisu jira bar. Si galee. Hujuma teetiitu bar haasawa kee kijibsiisu jira bar. Rabbi sodaadhu. Namni bar xiqqollee taatu ni qaanfataa bar. Dhiiroo namoota jajjabaa akka sheekka abbutaa kana fa'a miidiyaarra jira. Niin salphadha akkamiin taajee if qaanfataa bar. Si galee. Hoolayyii yoo hoflaa jette nuu harka dhawaa yoo jette nuu harka dhodhooyti si galee ta mudawwarii fi wanta uffattee duratti teessu kaabine isaa sana. Harka dhawaa mee dafaa jaane bari yoo harkan dhooyne akkana laala laala mee laala ija uggee haasa'u hunda haasa'ee haasa'ee harkan dhooyne isaa dhumatti si galee. Harkan dhooyne isaa dhumatti si galee. Saniifuu obboleessoo namni kitaabaa mitiitii gartee maallaqa sharmuuta afuu kafalaa jiran miliyoona kaadireen ta'e dura kaadiree ta'e san turan taayyee waan fedheen bitachuu mirga qaba. Saniifuu tana tanumaan bira kutee Oromoo wanni godhuu qabdu. Hayyoota kee waan hin ansiinjuu tana qabadhu. Hayyoota kee walitti dhiibi. Taayyee dhiibuu dandeessu taayyee dhiibi amma duraan siin jechuu jira ka jaawar dhiibuu dandeessu ka lammaa dhiibuu dandeessu ka marroo dhiibuu dandeessu hayyoota jiran kana guutu Tsaggaayee Araarsaa jettamoo Piroofeesar Isqeel jettamoo Henoo Gabbisaa jettamoo ijoollee Oromoo tana guutuu dhiibaa waliif fida. Oromoo yoo tokko taate Ameerikaan hin gabroonfattu. Abiyyi dhiisii Ameerikaan hin gabroonfattu jechuudha. Sigale. Kana kana addunyaanuu ajeeffattee. Sigale. Osoon inni gartee na afeeraa jee Tiraampi kadhatee. Yaa Tiraampi, rabbi sodaadhu. Aboo, footuma takkaan si wajji kaa Tiraampi. Yaa bootti himtanii dibloomaasota kana qiyaamaatti baase. Imbaasii Ameerikaa tana marra meeqatti deebi'a jaanta Finfinnee jirtu. Itti dawwaltanii hin kaasu silki. Mee itti deebisa. Jarri immoo hin tahuu, reject si godhe jechuun itti ulfaattee, faranjiin tun kabaja qabdi. "He don't answer the phone. I think he is busy," jettiin faranjiin. Telefoona isaan kaasanii hojiirra waan jiran nuuf fakkaata. Maaliif? Tiraampi already itti himee jira, hin arkuun barbaaduu jeen. Si gale. Namittiin gartee itti himuu sodaatte. Awwa, galatoomi ji'a kiyya laattiin qabrichoon kun barreetta. Gaafa miliyeena biliyeena dhibbaa fi biliyeena 107 doolaara qofa lost godhan, raayyaan ittisaa lost godhee, si galee, takkaa bachiisee jettanii haasoitan san, mee doolaarri dilli kun eessa kutee jettanii gaafattanii fayyadani. Cufti kiisha dubra Amaaraa jira jechuudha. Bar osoo dubruma keenyallee nuu dhawatanii gaarii. Hoggii waa harkatanii eessa bulan? Mana Amaaraa bulan. Hoggii maallaqni kiishaa dhufee leelloo teenya tana bira gad deebi'an. Ah, yaa leelloo teenya, sorry. Isiin eessa jirta jettee itti dawwalte, isee halkan kana nyaata fa'aa qopheessiteeti. Jaarsaan qabeettee nyaata qophee. Hojiirraan jiran jennee ijaanii bara. Hojiin isaa kanaa beeka. Si galee. Si galee. Hojiirra hanga maallaqa kana fixutti gadi hin deebi'u isitti. Miskiintittiin xiyyaasii ijoollee taa'an rafiftee, Abdullaa fi Darajjee kanaa fi Moggaalaa kana rafiftee asii bira teessi, guyyaa jaalallee kiyyaa dhufa jetteeti isiin halkan taa'aa bulti, sii galee. Halkan taa'aa bulti. Wallaahi inje, sorry, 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 yaa bareedduu teenya, yaa dhalaa Oromoo kiyyaa, sorry, wallaahi, sii galee. Inni immoo gaafa gabaasni galee idootarrii dhufee waa ideet godhe, doolaarri miliyoona 107 eessa kutee hoggii jedhaniin, mee dubbadhaa jee qawwee qabatee dhufa. Guyyaa qorannoo sanii inni maal qabatee dhufa? Qawwee qabatee dhufa. Namni hundi qawwee akkanumatti chilaaleeti maallaqa maallaqa duraanuu kadhannee finnee ni kadhannaa, lubbuun teenya kadhaan taatu. Afaawwanni gandawanni bullee malee afaan lama sin teessu. Namni hundi adeeroo tiyyaan na baasiidha. Akkanumatti irraa ol saaqee agarsiisa warra waa qoratu san. Irraa ol saaqee ituma agarsiisa. Akka nama hiixatuu fakkaatee itti agarsiisa, lubbuu isaa. Galee, hafuurri irraan bahu. Saniifuu awwanniin isiniin jiru, awwanniin isiniin jiru, yaa Oromootiyya, jarri gartee bakka ifii oolu Taayyee oolchuu barbaada jechuudha. Taayyee jechuun nama hojiiti, nama dhugaati, nama waan itti amane hunda sodaa namaatiif duuban deebine. Taayyeen abba feeti, rabbii tokkicha malee. Namni barboochi taa'ee Itoophiyaa keessa taa'ee Jaawaruu jechuu sodaataa barama. Itoophiyaa keessa taa'ee Lammaa'uu jechuu sodaataa bar namni. Ichi taa'ee kitaaba isaa namni boonee bitatee taa'ee danda'a qofa. Walii qooduunis gaarii be. Yoo qooda waliin keenya qabsoon tunuu gartee fuula duratti hin deemtu jechuudha. Qooda walii kaa'uun gaariidha jechuudha. Saniifuu awwanniin isiniin jiru. Awwanniin isin kadhadhu. Sigalee, sirna kana